baankiin keenya baankiin hijiraa kan ofumaa keenya hundeeffanne numaan kan hundaa'e garuu engaddaa isinillee malleen dandeessanu garuu gamoo bitaa jirru kanarratti liqii nu barbaachisa. Liqii liqeeffannus immoo qardalhasanii malee yookaan tirfii tokko utuu irra siniin kaa'in indoor maliqeeffanne sinii kaffallaa akkam jettu jennaan baankii islaamaa liqeessuun keessaa majlisa oromiyaati liqeessuun kabajaadha jedhanii torbeerma tokko jedduutti ofumaa dookumentii sirreessanii qarshii miiliyoona 100 nu murteessaniiru. Baankii jiraa galatoomaa jennaan. Booda irratti ibsa gaasinii kennu. Sabbarzeen an biraa sammuu dhufe yoo gaamu nani mamoodis. Hayima muutiire boolee qofatu hin taane boolee bulbulaarraa gamoo abbaa darbii 11 binnee turre idaan saas gaa kunoo wanti hafte yaa booda sinii himna suutuma qaba. Dabalataan kiraay beetochiin manni keessa jirru sun nutti xiqqaataa jennee iyyata galchinee turre iyyata keenyas dhagaanii hogganaan kiraay beetochi obbo Rashad Kamal bootaa murteessaa fi baay'ee kabaja qabu naannoo Laanchaatti lafa manni irra jiruu fi gibbii guddaa qabu kaaree 1,000tti kan dhiyaatu nu murtaa'eera harka keenya galeera. Baga gammaddan isiniin jenna. Kan biraa boodan isinii hima malee sabbarzeenaan baay'ee. Ammatti aan sun sagantaan jiru sagantaa muudamaati. Muudama kana kan kenninu bargit yaa'ii idilee harkatti baasee mirkaneessan jedhu dambiin ittiin bulmaataa waan hojjennu garuu sin beekuu qabdu ifaan ifatti jennee waan amannuuf fuuldura keessanittis kakuu raawwachuu qabu jennee waan yaannuuf muudamni nuti kenninu gariin bakka nama duraaniidhaa bakka buusuun akkuma beekamu koree gorsitootaa kanaan dura sadarkaan jiraa ol guddate bakka buusuun barbaachisaa ta'e waan argameef inni lammaffaa ambaasaaddoroota galiitiin wal qabatee itti dabaluu waan barbaachiseef inni sadaffaa gorsaa addaa pirezidaantii namootan sadan tokko galchuun barbaachisaadha jennee waan itti amanneef kanneen keessaa muudama kenninu ta'a jechuudha. Kanaanis wal qabatee gorsitoota koree gorsitootaa keessa namni har'a na bira ta'aa jiran dursaan ittaanaan pirezidaantii mana marii dhimmoota islaamummaa ammaa dur gorsaa mana marii keenyaa turan bakka isaanii buusuun barbaachisaa waan ta'e argameef Sheekh Jamaal Haji Yusuf dur gorsaa mana marii dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaa turan amma miseensa koree hojii raawwachiiftuutti waan ol guddataniif bakka jira kana lamaanii buusuuf tokkoffaa irratti Dr. Iliyaas Ahmad Saadiq koree gorsituu miseensa akka ta'anii dabalaman isaan jechuun miseensa paarlaamaa biyyattiiti akkasuma doktora sadarkaan barnoota isaanii doktora Fayyaati yuunivarsiitii Haramaayaa irraa eebbifamanii akkasuma Sheekh Yaasin Ahmad koree gorsituu imaama masjiida tokkummaa magaalaa Finfinnee naannoo booleetti kan argamu jechuudha. Boolee bulbulaa jarri kun lamaan bakka koree gorsituu bu'anii bakka qaawwa san akka nuu cufan abdii waan qabnuuf gara kanatti abbaatanii atattamaan ummatatti akka nuu mul'attan kabajaan isin affeerra. Hayyee inni muudamni kabiraa muudama addaati. Ambaasaaddoroota galii keessatti ambaasaaddoroota galii keessaa galii biyya keessaa qofaa kan kanaan dura qabnu amma garuu hariiroo dhimma alaa irratti nu gargaara jennee nama abdan nama guddaa tokko isinii argine akkamitti simatu. Kunis maqaan isaanii egaa dhiifama wajjiniin dura sabbuunee dhiifama isaan gaafanna CV'n isaanii fuula sadii dubbifnaan asuma ollee bulla waan ta'eef irrumaa isinii ibsina gaafa isaan abbaan isinuu ni beeytan.
Sheikh Nasruddin Abdurrahman Damotaa jedhamu ambaasaadara dhimmoota hariiroo alaati sadarkaan barnoota MA qaban yookaan maastarsii kaadhimamaa PhD ti markaza islaamaa misoomaa barnootaa markaza sadii yookaan jam'iyyaa sadii sadarkaa biyyaatti kan beekame mana barumsaa kutaa KG irraa qabe hanga kutaa 12tti kan barsiisu bara kana akka biyyaatti barattoonni mana barumsa isaaniitti baratan kutaa 12 fattanan guutummaan guutuutti kan darbe akka biyyaatti meedaaliyaa 5 kan fudhatan masjida 83 ol harka isaaniitirraan kan ijaarame akkasuma dheengadda Harariin gaafa gadi buunu naannoo Hararii fi Hararitti piroojeektii adda addaa kan miiliyoona 150 ol baasu ijaarsisaa kan jiran kan arginee fi isinilleen inshaallah manni marii dhimma islaamaa naannoo Oromiyaa nama akkanaa yoo ofitti dabale ambaasaadara godhatee yoo ofitti dabale hariiroo dhimma alaa keessatti baay'isanii piroojeektota gurguddaa amma ol fudhanne kanarratti nu gargaaru jennee abdannee isaaniin ambaasaadara dhimmoota hariiroo alaa goonee muuduu keenya akka nu beektan hubataa Sheikh Nasruddin Abdurrahman Damotaa gara kanatti akka asbaan kabajaan affeerra takbiir kan biraa afraffaa irratti kabajamoo obbo Umar Hasan ambaasaadara galii gooneeti affeerree yookaan muudama kennaafii jirra. Kabajamoo obbo Umar Hasan jechuun mana marii dhimma islaamaa naannoo Oromiyaa dukkana keessaa kan ifatti sadarkaa 11 ol fuudhe jechuun isaanii jechuun ni danda'ama takbiir. Kunis gaafa nuti gamoo mana marii dhimma islaamaa bulbulaatti bituu kaanu birriin nu hanqatee gamoos barbaannee dhabnee rakkoo adda addaa keessa gallu gamoo isaaniirra gabaa kennamee fi walii mallatteessuu ka'anirra birrii miiliyoona 50 buusiin isin buustanii ollu ergitan waliigalatti miiliyoona 42 kan isaan nu kennan miiliyoona 50 Oromiyooma madaalu jechuun ni danda'ama maal taatan isin. Kanaaf obbo Umar Hasan ogeessa faayinaansii abbaa qabeenyaa biyyattiiti ambaasaadara galii ta'anii nu wajjin yoo hojjetan piroojeektii ganaa hojjennu irrattis yaadaanis ta'ee ogummaanis nu gargaaru jennee waan abdanneef miseensa ambaasaadarota galii goonee muudamaa kennuufii barbaada. Xumura irratti shanaffaa irratti gorsaa addaa pirezidaantii mee obbo Umar Hasan gara fuulduraatti kan biraa muudamni obboleessa keenya Fu'aad Bulchaadhaa gorsaa addaa sadarkaan barnoota isaa digirii hojjetaa mootummaati gorsaa addaa pirezidaantii ta'ee muudameera har'a akka carraa ta'ee taaziyaan argamee dhufuu hin dandeenye akkasitti nu qabattu alaa kulli haal jara kana kabajaan akka nu mirkaneessitanuu fi muftiin Dr. Kamal Galatu Asbaanii jara kana akka nu kakachiisan maqaa rabbiitiin gaafanna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dr. Eliyaas jechuun sirreeffama. Dr. Eliyaas miseensa paarlamaa mana marii bakka bu'oota uummataa irraa as jiranii akkasumas leekcharaa fi meedikaal doktor Haramaayaa Yuunivarsiitiitti akkasitti akka nu hubattan isin yaadachiisuu fi gorsaa ta'e yoo bara karana haa dhufu taate namoota akka Dr. Abdussamad kan duraanis gorsaa ta'anii jiran Ustaaz Kaamil Shamsuufaa wajjin mana kana ni jijjiiran jennee waan itti amannee fi akkasin nu hubadhaadha. Jazaakumullahu khairan.